Akkam jirtu nagaa keessanii fayyaa keessanii jirtu kaasanii jedha har'ammoo midhaan hanqinqishaa kiyyamoo mana hin jirtu animmoo irra midhaan hanqinqishaa harmeen kiyyamoo bakka ta'ee deemtee eerota shaarti animmoo midhaan anatu warri biyya alaa kunikaa midhaan gadi baasus hin beektanii. Anumatu gadi baases anumati hiikatteesi isheen dadhabdee dhiisteen immoo hiikeen baasee isheen immoo dadhabdeetuma dhiistee animmoo hiikee tanaman baasee achi isheen dadhabnaan ani baasee tanaman soree boru geessitii soree tana hunda isaa soree taffixee achi isheen immoo nyaara hin jirtu biddeen toshuudhatte animmoo gadi baaseen soreefiin wanta hojjedheefiin warri arabaa kun kaa xiqqoo ishii ulfaataa waan ta'e hojjechuun ulfaataa fakkaate wanti warra arabaa kun egaa hin dandeessanii waan ta'ee warra keessatti irra danda'anatti fakkaatee isin hin dandeessanii. Fuuldurri keessan bichaan isin ga'a. Isiniin hojiin maal barbaachisa yaada. Fuuldurri keessan bichaan isin ga'a. Ishii bakka amma achi ani soree tana naffe borummoo nan keessatti hundi isaanumatu xaa'aa tokkicha jechaadhaan umatu fixee. Duraanis soraan tokko isas immoo geessaniit ji'a tokkoo fi torbee tokko yaanne jechaadha. Ji'a tokkoof torbee tokko isatti akkasitti borummoo daasisuu deemtii. Borummoo daasistee dhuftii isas immoo ji'a tokkoo fi torbee tokko nyaachuu dinnaan kaa isallee waali baay'ee taananuma nyaannanillee baay'ee taanan dhugaanuma nyaanna. Achi ishiin immoo biddeen toshaarti viidiyoon duraan jedhe sana irratti dhugaa waan baay'ee koomentii baay'ee na barreessitan galatoomaa jedha. Gaabiraas immoo viidiyoo biraas hojjennee isinii dhiyeessina. Dhugaa baay'ee baay'eessu. Ani hojii amma hojjechuudhaaf baay'ee nan jedha jechaadha waaqa. Akka malee midhaan nassooraa qodaanaan niqaa fi mana na walawwalaa fi waan hunda sirreessaa fi baqaa waan danda'u nan hojjedhaaf waan hin dandeenye immoo dhiisudha. Waan hin danda'u dhugaa nan hojjedhaa fi waaqa soban godhu waan hin danda'u nan hojjedhaa fi baakiyyaaf shidhee nan hojjedhaa fi baqa waan humni koo danda'u jechaadha nan hojjedhaa. Waan humni koo immoo hin dandeenye hin hojjedhu. Amma kasala qabsiisatti nan qabsiisaa ibidda waan hunda hojjedhaa jechaadha. Mana nan walawwalaaf qodaanaan niqaaf midhaan illee gaaftaa tokko nassaraaf jechaadha. Gaafa hojiin abbaan kiyya nan ergine jechaadha. Gaafa abbaan kiyya nan ergine baqqaa beeyyeessa natti tolee abbaan kiyya gaafa nan ergine ishii nan gargaara. Carqiis immoo waan baree wal jalaa yoo uffadhee mataa kiyya immoo haadha kiyyan naa qabsiisee dhugaa waaqa baay'ee baay'eessu. Hojii kana kan warra arabaa kun hin dandeessanii. Warra arabaa kun ka furdina malee waan dandeessu isiniin jedha. Warra arabaa kun xiqqoo ishii furdannaan keessaa baatanis xiqqoo ishii garuu furdinni keessan akka maleedha dhugaa waaqaa. Maal furdina keessa isin hin qannafattanii? Ammati yoo waan barbaadde wanti fuutu malee midhaan gabbaasuun beekanii jedhe. Midhaan gabbaasuun beektan isinii. Amma warra arabaa kun daa'ima keessanitti ergaan baay'isina. Anammati ergaanatti isin baay'istu wanti isin jettan ergaa takkatti isheetti hin baay'istu ergaa.
kana fidatti ani ka'eetuman tuf jedhee ka'ee tana naqa. Ishiin immoo ani qaban barbaade indidu jechaadha dhugaa waaqa sobuudhaaf indidu waan takkiiyyuu indidu. Ishiin immoo maaf dide naannolti jechaadha kanaachi naannolti maaf diddee kana maaf diddee naan jette jechaadha. Yeroo ishiin irraan hin jirre sanii ugas Yesuus qallaala kanarra jedhu qaagasi. Ganama ka'ee taanaan shaayiin daffisaa waan hundi shaayii daffiseefini waan hunda hojjedhaaf. Ishee dhumnaan immoo xiqqoo boqochuun hin jiru. Xiqqoo ishee boqochuun hin jiru dheetuma nigaa. Isheen immoo dhumnaan xiqqoo ishee gaafa ammoo baaburii fudhattee dhufte kasalii qabsiiseefiin boodaa kaa'een mana godhee ishee eeggachaadha. Mana ixaanallee kinu haaseen mana akka mannoo godheen ishee eega. Gaafa isheen immoo bakka ta'e yoo deddeemte asuma dhiyoon bakka amma ayyaana kana bakka waamicha deemte waan ta'eefu ani immoo amma isheen dhuftutti jedheen ishee eeggachaadha. Isheenis immoo dadhabeen jedhanii gaafan ba'ee taphadhufaa isheen ta'e baay'ee baqaatan jettee abbaan kees beenaan jedha. Bakka anis taphuuftiin baay'ee qonnaa keessan qoodhaa waan hundumayyuu nan hojjedhaafi warra rabaa kun xiqqoo ishii furdina malee waan dandeessa silaa ijoollee keessa sirriitti barsiisaa isiniin jedha. Akka sirriitti ijoollee keessan akka cimanii baratanii akka sirriitti ijoolleen keessan tokkoffaa baanii ani bara kutaa tokkoo shanaffaan bahe bara kutaa lama shanaffaan bahe bara kutaa sadii kana waan nu gargaaru kaa isiniin jedha. Itiyeen immoo biddeen toshaa jirti. Ani immoo viidiyoo achi godhee viidiyoo waraabaa minaasoraa jechaadha. Minaasoraa waraabaa ishiin na garre ani minaasoraa lafa waraabaa booda waraabdeetti eenyuun jedheen ani immoo gingishaan jira hunda isaa anuma gingishee fixee jechaadha. Hunda isaa jennaan anuma gingishee fixee gingishee tana fixee isa darbee san irratti immoo ji'a tokkoo fi torbee tokko naannee achi isa lammataa immoo kan beeknu isa lammataa waan nu beeku laayikii nu godhaa sheerifaa komentii immoo sirriitti barreessaa. Bye bye, I love you. Ciao.